Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu nagaa kootii Waaqayyoodhaaf haa galatu. Akkuma gaaffii na gaafattanii jirtanitti algalibsiisaa eegaleen jira waan ta'eedhaaf tiraasiisaa har'a wal wajjinidhaan eegallaa akkamittiin akka eegallu illee wal faana ilaallaa. Miini nu barbaachisu kiroosheedha, kirrii fi maqasii akkasumallee yoo wanneettan meetirillee barbaachisaadha. Garuu tilmaamaanis hojjechuu dandeessu waan ta'eedhaaf wal faana jalqabna. Jalqabni isaa sansalataanidha waan ta'eedhaaf sansalataan eegallaa. Quba keessanitti xiqqoo kirrii akkasittiin erga marattaniin booddee asii akkasitti qabdu nama haaraadhaaf yoo jiraattan jechuudha. Warri dha'uu beektan garuu hin beektu jechuudha. Dizaayinii isaa qabachuudhaaf ishee kan asii akkasitti jabeeffadha akkana jalaan hiikkanne achiin sansalataan jalqabna. Akkasittiin jalqabna jechuudha. Dheerinni isaayyuu ammas hin barbaaddanidha. Dura meetira siniin jedhee ture meetiraatiin amma inni lakkoofsa 60 ta'utti ilaaleen ture waan ta'eedhaaf meetira keessaniin amma inni meetira lakkoofsa 60 as ta'utti wal wajjinidhaan dhufna jechuudha. Sansalata kana buusnee walitti deebina. Sansalata koo kunoo hanga lakkoofsa 60tti taasisee jira jechuudhaani. Sansalata isin amma singa erga hojjetattanii akkasitti jechuudha. Erga hojjetattaniin booddee amma diizaayiniitti baasuuf deemaa jechuudha. Soorratti innaa tokkicha asirratti akkasitti xalafadha. Achiin lama bira darbeen asii sadaffaa irra iddoo kanaa dhufee fudhadha jechuudha. Akkasittiin akka seeraan sanitti yaadni isaa wanni hin jenne osoo jedhee sinitti agarsiisa. Garuu immoo viidiyoon hin dheerata. Innaa ammas iddoo kana fudhadhaa jechuudha. Asii akka viidiyoo sin jalaan dheerannee fi kan amma fudhadhee kanaani si'a 10 fudhadhee dhufe jechuudha iddoo kanatti. Hojjedhee dhufee jira. Garuu lakkoofsa isaa xiqqootti dabalee jira. Innaa amma maal goonaa diizaayinii kan akka nuuf kennuuf jechuun akka zigzaagii kan akka inni nuuf kennuudhaaf maal goonaa iddoo tokko jechuudha. Asii amma tokko fudhadhee jira mitiree. Iddoo tokkooti si'a 4 fudhannaa jechuudha asitti. Isa kana yoo seeraan qabattanii sin dhibuu jechuudha. Asitti akkasittiin iddoo tokko erga akkasitti fudhadheen booddee sansalata tokko iddoo kanatti buuseeni ammas si'a 2 dabalaa jira iddoo kana. Idduma tokko jechuudha si'a 4 fudhattu jechuudha. Kunoo amma diizaayinii sana naaf kennuuf deemaa jira jechuudha. Innaa si'a 4 iddoo tokko fudhadhee jechuudha. Lama asiin jechuudha. Innaa ammas immoo asii gadee isa kanatti fufee jiru. Baay'inni isaa wal qixxeetoo ta'ee bareedatoo lakkooftanii jechuudha. Asii gadee isaa jechuudha. Ammallee si'a 10 fudhadheen deebi'an viidiyoon akka nu jalaan dheeranneef kan akka kanaa. Kunoo hojjannee deebinee jirra. Garuu isin jechuudha kan of eeggannoo gootanii lakkoofsi baay'inni iddoo kanatti hojjettanii fi baay'inni iddoo kanatti hojjettanii wal qixxeetoo qabachuudha. Fakkeenyaaf iddoo kana kan jiruu fi as kan jiru jechuudha. Innaa amma immoo iddoo kana kan jirtu kana hojjanna. Innaa ishee hojjechuudhaaf ammas yaane kana seeraan ilaalaa jechuudha. Si'a 4 fudhannaa kun immoo kan fudhannu akka duraa miti jechuudha. Akkasittiin asuma gubbaa keewwannaa ammas hin xumuruuf jechuudha. Akkasittiin asuma gubbaa keewwannaa achiin sansalata tokko bira darbinaan asitti. Tokko bira darbinee ta'u as dhufnaan. Achiin ammas dhufnee asuma gubbaa keewwannaan 3 ta'ee irra buuseedhee ammas as gubbaarraa akkas godhaa jechuudha. Achiin ishee kan akkasittiin amma arfan kana walitti qabeeni si'a tokkichatti iddoo tokkotti walitti qabachuudha. Akkasittiin achiin hin godhuunfadha jechuudha. Innaa amma immoo asii kanuma akka kanaa kana iddoo kanatti itti fufee hojjedhaa jechuudha. Akkasitti itti fufee dhufa. Innaa kun amma na hojjedhee jira tokko naaf eessitti. Tokko erga asitti fudhadheen booddee ishee iddoo kanaan deebi'ee hojjedha jechuudha irra deebi'ee. Kanaan booddee kan jiru ruma deddeebi'een hojjechuudha jechuudha. Diizaayiniin isaa nu dhufaa jira jechuudha kunoo. Innaa ammasitti iddoo tokkoon si'a 4 fudhadha. Asii jechuudha. Garuu yeroo fudhadhu akka duraa osoo hin taane xumuraan deema jechuudha. Lama erga fudhadheen booddee sansalata tokko sitti achiin ammas lama asiin.
Achiin sii gadee hojjechaa dhufaa jechuudha. Bakka xumuree tan dhufa amma masiitti hojjedhee xumuree jechuudha. Kana fakkaata jalqabni isaa. Innaa jalqaba isaa dogoggoruu hin qabne jechuudha. Ishee kana akkasittiin jechuudha. Isheen kun ishee asii akkasitti. Asiis immoo akkasittiin kuni jalqaba akkasitti yoo nuuf bahee diizaayinii isaa yoo akkasitti baafannee bakka waan tartii dabalaa deemnu hin jiru jechuudha. Diizaayinii kanarratti si'a tokkicha bichaa diizaayinii isaa baafachuudha jechuudha. Amma gubbaa irratti jalqaba jechuudha. Ishee kana yoon barbaade ol deebisuu nan danda'a. Asii akkasittiin jechuudha. Achiin isheen kunis as keessa galchee akkas godhee sansalata sadii baafadha. Sansalata sadii baafadhee amma gubbaa irratti jalqabaa jira jechuudha. As gubbaa irratti. Achiin erga sansalata sadii asitti buufanneen booddee amma wanti dalga kanatti dabalamaa deemu hin jiru waan ta'eedhaaf akka nu jalaan dabalamnee fi of eeggannoo gochaa deemna jechuudha. Caafii isaa irratti kanaaf akka hin dabalamneef kun iddoo kana osoo hin dhahiinani asitti dhufee fudhachuu jalqaba jechuudha. Asirraa. Bakka kanaan booddee kan jiru wanti nu dhibu hin jiru jechuudha. Tokkicha jalqabanne waan ta'eedhaaf isuma sanarraa dhahaa deemna jechuudha. Asirraa. Innaa akkuma duraa iddoo kana yeroo geenyu afur fudhanna jechuudha ammallee asii. Kunoo amma na hojjedhee jira jechuudha. Innaa iddoo kana iddoo diizaayinii isaa bira yeroo geenyu afur fudhanna jechuudha. Asii dhufnee iddoo kana lama garaa tokko akkasitti erga dhufnee immoo iddoo tokko jechuudha. Dura sansalata tokko buufachaa turreeyyuu akka iddoon isaa nu jalaan banneef jechuudha. Akkasittiin achiin amasitti tokkicha sansalata tokko achiin ammas asirratti dhiifama. Akkasitti fudhadhee tokko lama fudhadhaa jechuudha. Iddoon kun yeroo hundumaa akkasumatti itti fufa jechuudha. Iddoon kun amma immoo asii gadee isaatti fufna jechuudha. Jechuun asii akkuma kanaatitti amma iddoo kana keessa inni isinitti agarsiisaa qaawwa tokko qaba. Jechuun as keessa akkasitti fudhachaa deemna jechuudha. As keessaa fudhachaa deemna. Achiin iddoo kana yeroo hin geenye deebi'a. Kun akkasittiin hojjedhee jira. Amma iddoo kana gahee jira jechuudha. Iddoo kanatti kan of eeggannoo gochuu qabnu. Iddoo kanaa fi iddoo kana jechuudha. Amma asitti lama tafee jechuudha. Dhumuudhaa fi lama yeroo haftuun asii tokkicha akkasitti fudhadha. Achiin akkasitti fudhadhee tan dhiisa jechuudha. Hin xumuruun asii xalafadheen ammas iddoo kana lama tafee waan ta'eedhaaf asii akkasittiin ammas akkasumatti nan dhiisaan fudhadhu hin xumuru jechuudha. Achiin tokkicha xalafadheen iddoo kanatti kana bira darbaa. Iddoo kana jechuudha. Kana bira darbeen asiin dhufa. Asii tokkicha akkasitti fudhadha. Ammas iddoo kana fudhadha jechuudha. Achiin akkasitti ishee kana xumuree kana hunduma isaa si'a tokkicha afuridha jechuudha. Tokko isa kana lama sadii afur. Arfan kana hundumaa walitti iddoo tokkotti fudhannee xumurra jechuudha. Ishee kana akkasitti kunoo diizaayinii isaa kuniinsaa asii gadeedha. Kun immoo ol jechuudha. Kana fakkaata hanga asiitti hojjedhee dhufa. Kunoo hojjedhee xumureen jira. Ishee kana asii tokko kan xumuraa fudhadha. Asii akkasittiin fudhadhee xumuree jechuudha. Marsaa lama isaa xumureen jira. Asitti yeroo afur fudhannu dabalaa deemaan iddoo kana immoo qannasaa deemuu qabnaan. Kanaafiyyuu amma wanti nuti dagachuu hin qabne yeroo hojjennu asitti dabalaa waan deemnuuf asii qannasaa deemna. Amma yeroon gubbaa irratti jalqabu sansalata sadii ergan buufadheen booddee akka dabalaa hin deemneef iddoo kana dhiiseetan isa tokko iddoo kana jiru dhiisanii kana asirraa buufadhee asii lammaffaa isaarraa fudhachaa deemaa jechuudha. Isa kan akkasittiin eeggannoo gootuuf jechuudha. Akkasumattiin itti fufaa jechuudha. Kuni marsaa lamadha jechuudha. Marsaa kana isaan amma yoonaa hojjedhe kana yoo seeraan ilaaltanii hojjechuunsaa nama hin dhibu. Yoo immoo hojjettaniitutu gidduutti isin harkaa badee lakkoofsi kiyya baawurra waan jiruu fi fudhattanii keessaan waasappii yookaan immoo yookaan telegiraamiidhaan na dubbisuu dandeessu. Kana fakkaata jalqabni algalibsii kanaa jechuudha.